guyyaa har'aasii sharafni maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin hedduu dabaleetiin jira. Guyyaa har'aasii kan biyyoota 14 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatiinaaf taatanii koomentiidhaan laayikii gochuudhaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aasii sharafni maallaqaa dabalee jira kan biyyoota hundaayyuu jechuudha. Namoonni gaaffii na gaafattanii Beerut maaliif hin dhiyeessine jettanii gaaffii kan na gaafattan jechuudha. Beerut doolaaraan kaffalama waan ta'eef Ameerikaa doolaara yeroo jedhee asirraa isiniif dubbadhu isumaan herreeggadha jechuudha. Ameerikaa doolaaratu kaffalama waan ta'eef Beerutitti. Egaa kallattumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadheetti waliin haa dabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko 225 tuqaa saantiba 52 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaadha. Oromiyaa baankiin Swiss frankii tokko 190 tuqaa saantiba 30 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaada doolaarri tokko 131 tuqaa 09 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaada doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 39 sharafaa ooleetiin jira. Paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 241 tuqaa saantiba 93 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin paawundi sternii tokko 202 tuqaa saantiba 81 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itiyoophiyaa 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 211 tuqaa saantiba 22 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin yuuroo tokko 177 tuqaa saantiba 34 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas immoo baankiin daldala Itiyoophiyaa 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 181 tuqaa saantiba 29 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 00 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itiyoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 591 tuqaa saantiba 39 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Kuweet diinaara tokko 496 tuqaa saantiba 34 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 471 tuqaa saantiba 61 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 49 tuqaa saantiba 40 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 92 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itiyoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 255 tuqaa saantiba 66 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaatar riyaalidha. Kaatar riyaalli tokko
48 tuqaa saantiba 80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 481 tuqaa saantiba 14 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 34 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatti sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii Saudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 98 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas immoo baankiin daldala Itoophiyaa 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Israa'el sheqelidha. Israa'el sheqel tokko 55 tuqaa saantiba 99 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaa doolaariidha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 120 tuqaa saantiba 49 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Effannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Guyyaan har'aa Diiseembarii 7 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Egaa odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa guyyaatti argachuu yoo barbaaddanii chaanaalii kana sabiskiraayib gochuudhaanii akkasumas firoottan keessanii fayyada jettanii yoo yaaddanii sheerii godhaafi yaadaa fi gaaffii qabdanii amma danda'u irraa isiniifan deebisaa koomentii irratti naa barreessa. Amma xumura qophii kanaatti waan na wajjin turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.